Rashawati wala legali gali rugara lama fazre bugali gali manako natole gali malete amma kuchama kelali gali saite wada dera gali makarigera gali malo akoy jadi kai malo dalako gali akachena agar system gali wandi mufanu tikol fem gali malo ladati bunaru ganjurum gali jare gali bakka gali malo ada manako shebirre shewati wala legali rugara lama fazre. Oh my god. Me amma warabe ingara gurdadun halu kuntu ti konsuno fi ko shandalte kirita ko fa melala me yaranilla histumare me witun histumma me bar wadallo tiru duna gara gesun mubarak sirriba male wata ka faida dal hati fati ko gabbina male dala difte gannin tanan uno achit irkate dabbati atakite sanda botana solloite buxi fitati male wa yare amma ifradi su do khalas khille isin jalalamnan mata khasani sirara sa me usakhille lala. Oh my god, Rabbi Simbase, I love you. Fira from the Takasiti. Oh my god, what am I now? Oh my god, Takalama Sadi, for Shanja, Torbasati, Sagal, Kuran Kurata. Oh my god. Me amma warabe ingara gurdadun halu kuntu ti konsuno fi ko shandal kana karabta gadina qabiti. It's a baby nanjurat kafi baby hobby habibti kan nanjurat kafi matu bakal gadina qabi gofta ko am brasin kaddo qur'an agan agesi gurri mana ogsa yabe gettenjini dar qur'an agan agan agesi malo ya rabbi ho sin kadda gofta ko mata kan gadina guddisi ko am brasin kaddo fayana kan te ufaddu nanu jedda ufaddu garu kas kaddu kessa rabbi ka nagesa mata kan umbanna guddisi karatti ke eegatu kana akkanatti daaru kana nagai asmaan nagai chasi kadda maal jechuudha kuni maal jechuudha akkanuma gadina six ya gofta ko me akka umbasani akkanuma gadina six bakkar man nagai hamman Itoophiyaa jaarsan galutti bakkoota nan nagai me koota nan nagai amma karatti intaane mata karas na guddisi irsafan ko be kuna kannai jechuun barbaade yaa gooftaa koo gurraadhaa gana aggeessisi Lungatee taga gurbaa michiyoo lungatee qabee ammaantana gurbaa michiyoo hammatee qabee ayyaanni fudhaaf heerumaa keessan kun watolee gurbaan surree irraa qabattoon qabu bitaantaa mul'ata. Oh my god, asumatti waan mana seenaniif san asumatti raawwatanii fituumo tanare namni akka ijoollee tanatti wal fuudhe jira. Isheen shilim jettee jirti jedhan uffatte simmee taa'uu keessa galtee. Oh my god, gurbaan qooy kophaa jiraammoo kaamera qabatu koo gadi mul'ata. Akkanaan godhini aboo gadhiisi ga'e bakka simmee taa'uu keessa jiran zamma isaanii hin taalte ija duddunuunfatti gurbaan ija banatee laala. Gurbaan michayoo fudhatee galee kooflaa taphadhaa gammadaa malee. Ijoolleen arabaa gala. Kiki keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Biyya keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Uummata keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Kottaa misooma hojjedha. Abbaa keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Kiki keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Biyya keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Uummata keessantu si waame ijoolleen arabaa gala. Kottaa misooma hojjedha. Abbaa keessantu si waame ijoolleen. Rashawati wala legali rugara lama fazre bugali manako natole gali malete amma kuchama kelali gali saite wada dera gali makarigera gali malo akoy jadi kai malo dalako gali akachena agar system gali wandi mufanu tikol fem gali malo ladati bunaru ganjurum gali jare gali bakka gali malo ada manako shebirre shewati wala legali
amma waraabeyyiin garaa gurguddaatun halukkuun xixiqqoon sun ofii 15 dhalte firii takka qofa mee ilaalaa mee jedhanilaa histummaadha mee bitun histummaa miti mee bar wadallootti dudduu nagar geessuun mubaarakis hirriiba malee waa takka faayidaa dhabe haati faatee kun gabbina malee dhala dhiifte ganniin taanan kun achitti hirkattee dhaabbatte haa takkittee san daaboo taanan solloyte buukii fixatti maala waa yeree amma ifraa dhiisudha khalaas killee isin jala lamnaan mataa keessanii isin rarraasamee osa killee ilaalaa oh my god rabbi isin baase I love you firii afurna dhalti takkasitti oh my god warri mana kanaa oh my god takka lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal kudhan kudha tokko oh my god mee amma waraabeyyiin garaa gurguddaatun halukkuun xixiqqoon sun ofii 15 dhalte kana karatti gadinaa qabiiti isa beebii naan jirutti qabi beebii hobbii habiibtii kan naan jirutti qabi matuma kana gadinaa qabi gooftaa kun waan biraas hin kadhu gurraan dhagaan aggeessi gurri maana hoogsa yaagee jetteen jeeni garuu gurraan dhagaan aggeessi maaloo yaa rabbi hoo sin kadhadhaa gooftaa koo mataa kana gadinaa guddisi waan biraas hin kadhadhu fayyaanaa kennite ulfaadhu nan hojjedha ulfaadhu garuu kasi kadhadhu keessaa rabbii kee nageessaa mataa kana humbaannaa qixxeessi kanatti ka eeggetu kana akkanatti daaruma kanaan naagayi asumaan naagayi jechaasii kadhadha maal jechuudha kuni maal jechuudha akkanuma gadi naasiksi yaa gooftaa koo mee akka humbaasanii akkanuma gadi naasiksi bakkanumaan naagayi hamma Itoophiyaa ijaarsan galutti bakkoota naan naagayime bakkoota naan naagayi amma akkanatti hin taane mataa kanas naa guddisii ilsa afaan kophee kuna qanna'e jechuun barbaada. Yaa gooftaa koo gurraadhaa gana aggeessisii. Dhungattee dhagaa. Gurbaan mijiyyoo dhungatee qabee hammaan tana gurbaan mijiyyoo hammatee qabee ayyaanni fudhaaf heerumaa keessan kun watolee. Gurbaan surree irraa qabattoon qabu bitaantaa mul'ata. Oh my god. Asumatti waan mana seenaniif san asumatti raawwataniif itoomo. Tanaree. Namni akka ijoollee kanatti wal fuudhee jira. Isheen shilim jettee jirti. Jedhan uffatte simmee taa'ee keessa galtee. Oh my god. Gurbaan qooyi kophaa jiraammoo. Kaamera qabatu koo gaaddiiddu mul'ata. Akkana nan godhini. Abboo gadhiisi ga'e. Bakka simmee taa'ee keessa jiran isaan isaan hin taalte. Ija dudduruun fatti. Gurbaan ija banatee ilaala. Gurbaan mijayyoo fudhatee galee kooflaa taphadhaa gammadaa malee. Ijoolleen arabaa galaa. Kiiki keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Biyya keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Uummata keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Kottaa misooma jedhu. Abbaa keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Kiiki keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Biyya keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Uummata keessantu si waame ijoolleen arabaa galaa. Kottaa misooma jedhu. Abbaa keessantu si waame ijoolleen. As tu berkormata kamu.
Ishee sirraa eegallu. Ji'a dhufu keessa ministeera maatii qoramuudhaaf irra jirra waan ta'eef seeraan dubbisuu qabna. Goon illee kanuma fasiin jedha isa kamirraa kaafneeti kan dubbisuu qabaannu kan ani garuu gaaffii wanta natti umutu jira. Yaannee biyya nagaa hin qabne barumsi maaltu jira? Biyyi nagaa hin qabu. Yaannee obboleewwan keenya daandii irratti dhumaa jiru. Haadholiin keenya bahanii galaan jiranii. Obboleewwan keenya bahanii galaan jiranii. Dhiigni ijoollee keenyaa boodaa keessatti dhangala'aa jira. Nummoo yaannee sammuu maaliitiin mana barnootaa keessa teenyee baranna akkamiin yaannee itoo warri keenya nagaa hin qabaatiin osoo biyyi keenya nagaa hin qabaatiin yoo nyaanni illee kan akka nama nyaanne yoo dhugnu illee akka nama dhugne maaliif yeroo hundumaa yaanni keenya gara isaanii waan ta'eef yoo rafnee kaanu maal dhageenya laataa yoo rafnoo akkamitti bulla laataa yeroo hundumaa keessi keenya dhibboo gidiraarra jira waan ta'eef akkamiin yaanne akkamiin dubbisnee ta'u qormaata kana qoramuu dandeenya yoo maal goone. Akkamiin keessi keenya kana dagata keessi keenya koo sammuu keenya keessatti mallattaa'ee jira waan ta'eef dagachuu hin dandeenye. Dhugaadhaan maal sitti fakkaate akkuma jirutti ta'e jechuudha. Hin beekna waan biyya keenya keessatti ta'aa jiru akkasumas immoo ilmaannaan karaa irratti dhumaa jiran haadholii abbootii keenya. Innaa kanaaf nuti immoo yoo maal goona gisee hunda gaddinee maal jennee osoo ta'ee akkuma kana dura abbootiin keenya yookaan gootonni keenya itti gabbaramanii lafeen isaaniitti cabee dhiigni isaaniitti lola'ee har'aan nu gahanii har'aan kan isaan nutti dabarsanidha. Akkasumas immoo nuti isaan warraa fuunee ammallee wanti nuti lawxii tokko finnee hin jiru. Akkasumatti ammallee itti deemaa jira jechuudha. Maaliif iyyuu nuti immoo amma kana nuti dhibbamne yookaan immoo tutti gaddinee wanni nuuf inni tokko hin jiru miti jajjabinna ta'anii jajjabinna ofii keenya forree isa dhalataa dhufu saniifis ofii keenya of cimsinee dhaabbanni isaaniif illee dhaabbata ta'anii jedheetan yaada. Kanaaf immoo baay'ee gadduu hin qabaattu. Akkasumas gaddinni immoo keessa kaa jira kan hin dandeessu maaliif kun akka rakkoo biyya keenyatti illee ta'e immoo akkummoo uummata keenya Oromoo irratti ta'aa jiru. Isin beektan akka qalabeen qalamaa dirasiitu jira. Kana hundumaayyuu hammateetu ati mootuyyuu yaa waaqayyo jenneeti gara waaqayyootitti deebisnee karaa maaliif kan irra jirtu kanas immoo wal bira oofuu dandeessa. Miknaatum dhaloota har'aa akkas ta'e kan borummootti takka waan deemtuuf jechuudha. Kanaafiyyuu nuti akkas taanaan jechuudha jabaannee gidiraa dhiphina biyya keenya keessa jiru keessa darbuuf maal gochuu qabna. Yaada kee kanarraa yeroon fudhadhu galatoomee eebbifame gorsa kee fi maaliif ani baay'ee tokko laafeen ture baay'ee tokko keessi kiyya boqonnaa dhabee ture baay'ee tokko yeroo hunda bakka keessi kiyya na boqota sababiin isaa kan du'aa jiru obboleessi kiyya waan ta'eef kan du'aa jirtu obboleettii kiyya waan ta'eef kan bu'aa jiru biyya kiyya waan ta'eef dhiiga kiyya waan ta'eef keessi kiyya nagaan qabu ture boqonnaan argatu ture. Amma garuu waa hedduu sirraa jajjabina argadheera. Wanti martiyyuu fedha waaqayyo malee wanti ta'u hin jiru. Anaaf addunyaa kana irratti dhalanne malee bakka keessa jirru kana maal keessa akka jiru beekna malee mana keessa jirru kana keessa maal akka jiru beekna malee guutuu biyyaa kana arguu kan danda'u hundumaa sekeendii keessatti to'achuu kan danda'u uumaa keenyadha waan ta'eef kun martinuu waaqayyoof salphaadha. Anaa fi Hasan fi Sittiyyi guddaa ta'ee mul'ate malee jechuudha waaqayyo biratti salphaa ta'e argamuu danda'a. Barriin jijjiirama akkuma barri jijjiiramaa deemu waaqayyo illee seenaa keenya jijjiiraa deema. Maaliif seenaan isa darbee ammas nutti deebi'aa jira. Iddoodhaan immoo raftiin ture. Akkasumas immoo waggaa meeqarraa kaasee haga makaraa keessa turre ni beekna. Akkasumas immoo waaqayyo immoo ammallee akka ammaa kan osoo hin taane akkasumatti immoo itti gabbaramaa deemnee guyyaan tokko immoo ifni bahuutti jira. Yookaan bilisummaa argachuutu jira. Kanammoo tasfaadhaan deemuu qaba. Bilisummaa kana argachuuf maal gochuu qabna waanuma argine iyyuu osoo hin taane obsaan gara waaqayyootti deebinee isa hundumaa danda'u isa nuyi homaa hin qabnu of harkaa jechuudha. Meeshaan keenya meeshaa waraanaa keenya waaqayyoo yoo godhanne jechuudha. Yaa waaqayyoo ati nu dursii biyya lafaa kana irratti wabii nuuf ta'i amma kontiraata kana jiru irratti saba kee baraarii saba kee gara bilisummaatti fidi yoo jenneeni hunduma keenya jechuudha. Isa har'a reeffisaa gubataa jirus har'a mormi isaa citaa tures isa kaleessa harmi isaa muramees kan uume waaqayyoodha waan ta'eef
abbaan uumaa irra jira abbaan dhiigaa irra jira nuti dhiiga isaati waan ta'eef isarraa waan fottogneef iyyuu waaqayyo nuufis furmaata laachuu danda'a guyyaa isaa eegee waan ta'eef gadduu osoo hin taane jabaannee obboleewwan keenya warra gaddarra jiran jajjabeessuun akkasuma immoo maatii keenya warra qe'ee isaanii irraa buqqaanii jiran haga dandeenya jechuudha. Haga dandeenya maaliif nuti asitti birriin tokko birriin lama faayidaa nu gochuu dhiisuu danda'a. Garuu gara biyyaa yoo deeme birriin tokko birriin lama jechuudha maatii sanaaf faayidaa ta'uu danda'a. Ijoollee shaamarraniitu jira. Shaamarran wanti baay'eetu barbaachisa. Mee ati shaamarri kun jechuudha gaafa mana qullaa baatu jechuudha waan baay'eetu jira. Icciitiin shaamaraa hedduudha jechuudha. Akkasuma haadholiin keenya illee jiru waan ta'eef isaan kana birrii lama birrii sadiin bira dhaabbanni jira yoo gargaarre jabaachuu danda'u itti gammaduu danda'u. Isa nuti har'a birrii 10 yookaan birrii 5 tuffannee kun maal godhaaf jenne biyyatti yoo deebi'e bishaan bituu danda'a. Bishaan haayilaandii tokko yoo bite namni lama waliin dhuguu danda'a. Kanaafiyyuu waan qabnurraa yaadaanis ta'e haga dandeettii keenya yoo qabaanne maallaqa keenyaan hin qabnu yoo ta'e immoo yaadaan maatii keenya bira dhaabannee akkasuma jilbeeffannee jechuudha gara waaqayyoo yoo kadhanne laphee tokko jechuudha laphee qulqullummaadhaan gara waaqayyootti yoo boonye gidiraa dhiphina isa har'a garbummaa keessa turre kan dukkana kana waaqayyo gara maaliitti nu jijjiira Gareefaatti jijjiira. kanaafiyyuu shaamaa kana kan qabsiifatu eenyure shaamaa dukkanaa'ee jiru kana kan qabsiifatu eenyure Eenyummaa si akkasuma isaanis. kanaafiyyuu tokko taanee jechuudha jilbeeffannee afaanumaan as baanee lagaan gareedhaan wantoota wal qooduu osoo hin taane dhiigummaa oromummaadhaan jechuudha gara waaqayyootti jilbeeffannee yoo boonye dukkana nuti keessa jirru kana jechuudha. Isa har'a kinoo guyyaan nutti dukkanaa'ee guyyaan ormaaf ifee jiru nutti dukkanaa'ee burjaajofnee jirru kana jechuudha. Waaqayyo guyyaa isaa eegee yeroo isaa eegee halkan dukkana jechuudha. Halkan dukkana namni arguu hin dandeenye guyyaa ifannoo gochuu danda'a. Kanaaf haala kam keessatti iyyuu obsaan gara uumaa keenyatti deebinee dhugaa waaqa kadhachuun laphee qulqulluudhaan laphee qulqulluun eessatoo duraan laphee qulqulluu taane yookaan immoo iddoo cubbuun keenya baay'achuu baate fatanaan keenyas akkanatti baay'ata jedhee hin yaadu garuu Muhammad ta'e tokkoon gara waaqayyootti deebinee galgalaaf kanamu gumaraaf ni kaamattis uummata keenyas yaadachuu akkasumas biyya keenyas yaadachuun faayidaa guddaa qaba jedheeti yaada. Miknaatum xinnaa jechaa hin jiru guddaan inni xinnaa isa guddaadha jechaa hin jiru. Bara ilmi abbaa ajjeesu bara intalli haadha ajjeesu kanarra jirra waan ta'eef waaqayyo akka badii keenyaa akka hojii keenya osoo hin taane dhugumatti akka haraara isaa akka jaalala isaa inni dhiifama isaatiin nu haa yaadatu jenna. Akkasumas biyya keenya nuuf haa baraaru. Akkasumas haadholii fi abbootii dhugaa ilmaan isaan boqotaniif waaqayyo mootu namsi isaanii gannatti aanu namsi isaanii nuuf haa maaru jenna. Warra hafaniif immoo obsa dandeettii waaqayyo immoo bara kana keessaa nu baasa jennee yaadna tasfaadhaan. Akkasumas tasfaadhaan waaqayyo eeguu qabaannaa maaliif barri dukkanaa immoo barri ifaa tokko jira waan ta'eef ሰው ልጅ በተስፋ ነው የምኖረው እና ከናፍ ተስፋን እንጅራችሁ abdiidhaan eeggachuu qabna maaliif garbummaan guyyaa har'a garbummaan guyyaa boroo miti guyyaa tokko bilisummaa barmadummaa argachuu dandeenya fidha waaqayyoo yoo ta'e kun immoo aangoon anaaf sin harka jira osoo hin taane waaqayyo sin uumee harka duwwaa jira jechuudha. Maaliif waaqayyo jechuudha gaafa anaa fi isin astuu uumu kana maaliin akka jiraannu eessa akka jiraannu ibsatu beeka waan ta'eef jara inni kaleessa file keessaa waaqayyo guyyaa tokko bakka nuuf buusee jechuudha. Nama saba isaa gargaaru, nama biyya isaa gargaaru, nama biyya isaatiif dhaabatu waaqayyo nu gargaaruu danda'a waan ta'eef nuuf fiduu danda'a waan ta'eef obsaan gara waaqayyootti bo'uu qabna nu jechuudha. Meeshaa waraanaa hin qabnu, gaachana hin qabnu, irree hin qabnu, humna hin qabnu, dandeettii hin qabnu, sagaleen keenya nuuf hin dhagahamu, sagaleen nuti iyyinu iyyi dhiiga keenyaallee in ukkaanfama, duuti keenyallee jechuudha gammachuu ta'ee namatti mul'ata waan ta'eef egaa addunyaa kanarratti jechuudha keessumaa biyya keenya sana keessatti jechuudha ijoolleen Oromoo firas hin qabnu, lammis hin qabnu, nama dhaga'us hin qabnu, nama sagalee nuu ta'us hin qabnu, inni bichaan sagalee nuuf haa ta'u. Maaliif umurii dhalanne irraa kaanee jechuudha duubatti deebitanii baay'igiraawundii keessa ilaaluu dandeessu xiqqummaa keenya taane gizee barannu irraa kaanee maalinni boo'icha iyya barattoonni dhuman akkas ta'an achiin bu'an asiin bu'an hinuma iyyama hiriirri sinuma baama mootummaatti sinuma iyyama namni furmaata laatu hin jiru gonkuma jechuudha. Kanaaf argineerraa inni barates
inni beekus dooktarris piroosuuferris formaata nuuf laachuu hin dandeenye waan ta'eef inni formaata nuuf laatu rabbi tokkicha waan ta'eef amantii qabdaniin itoo amantiin waliin qoodin akka amantii keessanitti biyya keenyaaf kadhannaa keessaniin yaadadhaan isiniin jedhaa asxoosmaa Tole. Asuma irratti fixanna. Tole obboleewwan keenya hedduu galatoomaa sa'aatii keessan aarsaa gootanii nu walii warri turtan yaada dogoggoraa yoo qabaanne akkanuma yaada jajjabinaa sanduuqa koomentii keessatti nu barreessuu hin dagatinaa jabaadhaa inni har'a duuti nutti murtaa'e guyyaa tokko wanna gaariitu nu dhufa waan ta'eef abdii kutattanii duubatti hin deebiina yoomiyyuu jechuudha gara fuulduraatti abdiin jiraanna nuti jechuudha akka sooressa kamii akka biyya bilisoometti akka nama kamiittiyyu abdiin bor bilisummaatu jira. Yaa kanaafiyyuu dhiiga obboleewwan keenyaatiin lafee obboleewwan keenyaatiif bilisummaa ijaaruu qabna. Bilisummaa immoo kan nuti ijaarru afaan nuti hin taane tokkummaadhaan gamtaadhaan taanee wal jaallannee wal kabajnee wal dandeenye yoo hojjenne wanti guyyaan jijjiiramaa hin dhufne hin jiru. Yoo nuti gamtaan taanee gara waaqayyootti illee boonye yoo gamtaan taanee sagaleen keenya wal fakkaatee gara ilma namaatti illee boonye formaata argachuu dandeenya waan ta'eef marti keessanuu gara waaqayyootti bo'uun dagatinaa isiniin jedhaas yaada qabatta. Yaadni kan koo እንግዲህ gara waaqayyootti deebinaa waaqayyoo haa gaafannu kan jedhudha akkasumas bilisummaa kan Oromooti waaqayyo nu haa yaadatu.